Caffeen Oromiyaa yaa'ii idilee 11ffaa bara hojii caffee 6ffaa waggaa 5ffaa guyyaa boruu adoolessa 12 bara 2018 magaalaa Adaamaa galma caffeetti ni gaggeessa. Afyaa'iin caffee Oromiyaa Addis Aadaa Abdurrahmaan ibsa miidiyaaleef kennaniin yaa'ichaan barri hojii caffee 6ffaa filannoo marsaa 7ffaa gaggeeffame booda turtii waggoottan 5 darbanii keessatti hojiilee raawwataa ture kan itti dhiyeessuu fi bara hojii isaa itti xumuru akkasumas mootummaa haaraa dhiyeenya hundeeffamuuf wayita qophii taasifamaa jirutti kan gaggeeffamu ta'uu ibsaniiru. Yaa'iin idilee 11ffaa waggaa 5ffaa bara hojii caffee 6ffaadhaa kun guyyaa boruu irraa eegalee kallattiidhaan ajandaa yaa'ichaaf qabame irratti kan gaggeessu ta'a. Ajandaaleen gurguddoo kana irratti yaa'iin kun kan xiyyeeffatus akkuma kanaan dura karoora qaamolee mootummaa sadanii jalqaba waggaa irratti mirkaneesse raawwii isaa kan qoratudha. Yaa'iin kun immoo adda waan isa taasisu dhimmoota gurguddoo qabu. Tokkoffaa barii filannoo marsaa 7ffaa akka biyyaa fi naannootittis gaggeessine xumurree yaa'ii gaggeessuu deemnudha. Inni biraa immoo caffeen bara hojii 6ffaa kun waggaa 5ffaa isaa kan itti xumurudha. Yaa'ichaan ajandaaleen 3 kan dhiyaatu yoo ta'u gabaasni raawwii hojii waggaa bara 2018 fi kallattiin karoora hojii bara 2019 qaamolee mootummaa sadanii akka dhiyaatu ibsaniiru. Ajandaa yaa'ii kanaaf qabaman tokkoffaa gabaasa raawwii waggaadhaa bara 2018 fi kallattii karooraa bara 2019 qaamolee mootummaa sadaniiti qaama seera baastuu, seera hiiktuu fi seera raawwachiiftuu mootummaa naannoo fi akkasumas kan oditara muumichaa naannoodhaa kan dhiyaatu ta'a. Gabaasa kanneen keessattis dhimmoonni gurguddaan hojiiwwan misoomaa, nageenyaa, hawaasummaa, dinagdee fi haqa lammiilee kan wal qabatu bara 2018 naannicha keessatti hojiin hojjetamaa ture kan irratti mari'atamuu fi gaafiin ammoo miseensi caffeerraa ka'ummoo galtee karoora bara 2019 akkaataatti ta'uu danda'uun karaa bilchina qabuun mari'atee ni raggaasisa jee kan eegamudha. Wixineewwan labsii lama yaa'icha irratti kan dhiyaatan yoo ta'u wixinee labsii baajata dabalataa bara 2018 fi baajata bara 2019 akka dhiyaatus dubbataniiru. Wixineewwan lamatu dhiyaata. Tokkoffaa wixinee labsii baajata dabalataa bara 2018ti. Kanaanis caffeen Oromiyaa yeroo darbee jalqaba waggaa irratti baajata hojiidhaaf barbaachisu raggaasisuun isaanii yaadatama. Haa ta'u malee bal'ina naannoo keenyaan rakkoo yeroo gara yeroo dabalataan dhawaataan uumamaa deemuun qormaatiilee garaagaraa mudatuun akkasuma immoo hanqinni baajataa qunnamee iddoo hojiidhaaf barbaachisutti irra deebiidhaan humna naannoo sakatta'uudhaan iddoo hanqinni uumame keessaafuu rakkoo piroojektootaa uummanni keenya yeroo garaagaraa kaasu furuudhaaf baajanni dabalataa kan ramadameedha. Kanaanis baajanni dabalataa qarshiin biliyeena 84 caffee kanaaf dhiyaate kan ragga'u ta'a. Baajanni birrii biliyoona 704 caffee kanaaf dhiyaate kan inni raggaa'ee kan eegamudha. Dabalataanis muudamni abbootii seeraa kan gaggeeffamu ta'uu Addis Aadaa Abdurrahmaan ibsaniiru.